akkam jirtu hordoftoota Ella Academy barumsa keenya har'aan immoo kan ilaallu maxxantoota boodaan ilaallaa jechuudha. Kanaan dura maxxantoota dura ilaalaa turre kan jechoota fuulduratti warra maxxanan jechuudha. Amma immoo maxxantoota boodaan ilaallaa jechuudha. Maxxantoota jecha booda kan maxxanan ilaallaa jechuudha. Kana barachuun maaliif ni fayyada yoo jettanii maxxantoota jecha tokko erga dubbisnee booda maxxantoota garaagaraa walitti maxxanseeti hiikni galumsa isaanii jijjiira waan ta'eef akkasumas barreeffamaas yeroo barreessinu yookaan immoo yeroo dubbisnu haalli nun dubbisnu ni jijjiiru waan ta'eef yoo maxxantuu ta'uun isaanii yoo sirriitti beekne maxxantuu jechiin tokko maxxantuu akkamitti akka maxxanu yoo barree haala salphaan dubbisuuf barreessuun ni salphata waan ta'eef maxxantoota ni ilaalla jechuudha. Kanaaf har'a maxxantoota jiran keessa muraasa ni ilaalla. Kanaaf sirriitti ammaadhumaatti viidiyoo kana hordofaa. Akkasumas namoonni chaanalii kanaaf immoo haaraa taatanii chaanalii kana subscribe gochuun barumsoota garaagaraa isinii qaqqaba jechuudha. Namoonni immoo karaa keessoon sirriitti Amaaraffaa, Ingiliffaa, Herreegaa, Afaan Oromoo dabalatee barumsoota garaagaraa barachuu barbaaddanii bilbilli keenya viidiyoo kanarratti argamuun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Bakkuma jirtanii sa'aa isinii mijatuun barumsa keessanii sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna. Viidiyoo kana immoo like gochuudhaan jalqaba isiniin jedha. Kanaaf amma gara barumsa keenyaatti adeemnu akkuma duraan isinitti hime waa'ee maxxantuu asoofna. Maxxantuu kanaan dura maxxantuu maal isinii hojjedhin ture? Maxxantuu dura hojjedheera. Amma immoo maxxantuu booda ni ilaalla. Maxxantuu booda yeroo jennu maxxantuun booda jecha tokko jira. Jecha kana jira. Achi jecha kanarratti ergaa barreessine dhumarratti wanta dabalamu tokko jechuudha. Jecha haarakinu maxxantuu dabalamuu jira jechuudha. Jecha sun ta'e maxxantuu itti dabalamaa jechuudha. Maxxantuun sun jecha sana wajjin akkamitti walitti dhufee dubbifamuu danda'a kan jedhu barumsa keenya har'a inni guddaan ta'a jechuudha. Kanaaf sirriitti na hordofa. Kanaaf yeroo kanarratti kan argitanii hundi isaanii maal maxxananii jiru? Qubee faa kan jedhu maxxananii jiru jechuudha. Qubee faa maxxananii jiru. Kanaaf qubee faan kun dhumarratti maaliin qabu? Dubbachistuu hin qabu waan ta'eef akka qubee sagalee irra butaatti dubbifama. Yeroo baay'ee namni yeroo dubbistanii akkuma faa jettanii dubbistu. Kanaaf faa ta'ee dubbatamuuf maal ta'uu qaba? Dubbachistuu of biraa qabaachuu qaba. Miree qabaachuu qaba. Garuu inni kun dubbachistuu of biraa hin qabu waan ta'eef maalitti dubbifama jechuudha? Akka sagalee irra butaatti dubbisna jechuudha. So amma dubbisa ilaallu jechuudha. Kanaaf asii jalqaba irratti asin warra jiranii maxxantuu maaliin qabani? Maxxantuu hin qabani. Asirra lammaffaarratti gargaaru maxxananii jiru jechuudha. Kanaaf asii kana jedha. Kana jedha. Kana kan jedhu kana maxxantuuf yerootti daballu kanaaf ta'a jechuudha. Kun kana inni ture asii dubbachistuu lama maaliif ta'e? Dubbachistuu lama maaliif goona? Dheeraa ta'a jechuudha. Yeroo faa itti daballu dheeraa ta'a waan ta'eef jechuudha. Kana asitti kana ture. Asitti garuu kanaaf ni ta'a jechuudha. Asitti immoo ana jedha. Inni kunis sagalee gabaabaa qaba. Ana jedha. Ana. Achi garuu yeroo fitti daballu maxxantuu aatti dabala. Anaaf ta'a jechuudha. Anaaf. Asitti immoo amma ta'a. Amma kunis sagalee gabaabaadha. Ammaan hin jabaata. Amma ni ta'a. Kanaaf asitti garuu qubeen maalitti dabalame? Fa. Yerootti dabalamu maal ta'a? Ammaaf. Ammaaf ni ta'a jechuudha. Asitti haa dhufu. Asitti immoo na. Achi nama ni ta'a jechuudha. Nama ta'e jechuun asitti lama yoo itti daballe maal ta'a jechuudha? Namaaf ni ta'a jechuudha. Namaaf. Yoo asitti dhufnu yeroo dhufnu immoo boodha. Achi immoo naadha. Boonaa. Fakkeenyaaf nama tokkoof waan tokkotti agarsiisuu barbaadde waan tokko kan eenyuuf akka ta'e yoo ibsuu barbaanne fakkeenyaaf maqaa tokko waamne maxxantuu maalitti dabala? Fitti dabala. Fakkeenyaaf asitti
boonaa jedha. Boonaa. Boonaan maqaa namaadha. Kanaaf yeroo ofitti daballu maal ta'a? Boonaaf. Boonaaf. Boonaa, boonaaf ni ta'a jechuudha. Okay. Amma immoo jechoota maal dabalachuu danda'u? Dha kan jedhu. Qubee maxxantuu dha kunis akka maxxantuudha. Kanaaf daa fi haa walitti qubee dhaa dachaa akkaataa ni beekama. Dhaa. Kanaaf asii bareeda. Bareeda jedha. Bareeda. Bareeda. Asitti bareeda kan jedhu dhaa yoo itti daballu bareedaadha. Bareedaadha jenna jechuudha. Dha. Bareedaadha ta'a jechuudha. Asitti immoo beekaa. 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 Dha yeroo itti daballu achumas maal ta'a? Beekaadha. Beekaadha. Beekaadha ta'a jechuudha. As immoo gaarii. Gaarii ta'a. Gaarii. Asitti kanaaf maal ta'a? Gaariidha. Gaariidha. Gaariidha ni ta'a jechuudha. As immoo maalii. Maali ta'a. Maali ta'a. Liin asii gabaabaadha. Iin tokko waan taateef. Kanaaf maali ta'a. Maali. Kanaaf arii asii dhufu garuu maaliidha. Maaliidha. Maalii. Maaliidha. Asii nagaa. Nagaa jedha. Nagaa. Walitti yeroo dhufu maal ta'a jechuudha? Nagaadha. Nagaadha ni ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan maxxanuu danda'a jechuudha. Kan biraarra warri kaanis haa ilaallu. Haa ilaallu. Asii maxxantuu yeroo baay'ee tiitti daballa dhumarratti. Tiitti daballa. Ammas tii akkamitti fayyadamuu dandeenya? Fakkeenyaaf yoo itti daballe immoo hiika akkamitti qabaachuu dandeenya? Kanaaf asii fakkeenyaaf caalaa jedha. Caalaa. Caalaa. Achi yeroo maxxantuu tiitti daballu maal ta'a? Caalaati. Caalaati jechuu dandeenya. Caalaati. Kan akkas godhe eenyudha? Caalaati. Kan akkas godhe caalaati. Kanaaf maxxantuu tiitti dabalamee jechuudha. Asii lafa. Lafa jedha. Lafa. Sagalee gabaabaadha. Achi garuu lafa maalitti dhisnee haasa kana dhisnee faa maal goone irra butaa goone. Kanaaf maal ta'a? Lafa ni ture. Lafti. Lafti ni ta'a jechuudha. Lafti. Asi'aan barbaachisu jechuudha. Lafa achi lafti. Faan gara sagalee irra butaatti jijjiiramee jechuudha. Asii manaa jedha. Mana. Mana jedha. Mana. Mana kan jedhu kanatti ti yoo itti daballe asitti immoo taan lama ta'e maaliif jabaachuu qaba waan ta'eef akka warri kan lafti jenne sagaleen tiin kana lafa tun ta'een asitti jabaachuu qaba. Manati hin jennu. Kanaaf jabaachuu qaba jechuudha. Iddoo jabaachuu qabaachuu qaba. Iddoo laaffatus qaba jechuudha. Kanaaf mana ni ture. Ti yeroo itti dabalu manatti. Manatti. Isaan manatti galan. Yoo jechuu barbaanne manatti jenna jechuudha. Asii naga jedha miti. Nagaa. Nagaa jedha. Nagaa. Achitti yeroo itti daballu maal ta'a? Nagaatti. Nagaatti. Nagaa. Nagaatti. Nagaatti olii. Jechuun nagaatti bulii yeroo jedhamu ti kana nagaatti itti jennaa jechuudha. Asii Oromoo jedhame. Oromoo. Oromoo achi maxxantuu ti yeroo itti daballu maal ta'a? Oromooti. Inni Oromooti. Oromooti jechuu dandeenya jechuudha. Asitti gara kanaatti yeroo dhufnu immoo Otaa. Otaa. Otaa kana kan itti fayyadamnu yeroo baay'inaa maal agarsiisuu fi baay'inaa wantoota agarsiisuuf itti fayyadamna.
baay'ina wantootatti agarsiitti fayyadamna. Fakkeenyaaf wanta qeenxee ta'ee yeroo maxxantu oota yeroo agarsiisu danuu maqaa ta'uu danda'a. Wanta tokko ootaatti dabalinaan maal agarsiisa? Denomiinaa wanta sana agarsiisa. Denomiinaa yookiin baay'ina wanta sana mul'isa jechuudha. Fakkeenyaaf amala yoo jennu asitti amala jenne. Amalan kun amala tokkodha. Amala yeroo jedhamu amaladha tokkodha qeenxeedha. Garuu asii jenne loo. Kanaaf maxxantuun ishee dhumaa gara oo lamaatti jiramti. Loo achi taatti dabala. Kanaaf amala ni ture amaloota yeroo jennu garuu amala tokkoo fi lamaaf isa ol ta'e ta'uudhaan amaloota adda addaa qaba. Amala qaba yoo jenne amala tokkodha. Amaloota yoo jenne garuu amaloota adda addaa qaba jechuudha. Kanaaf amaloota kana qaba jechuudha. Garuu amala yeroo jennu garuu amala akkasii qaba jenna. Maaliif amala tokkodha. Amaloota yeroo jennu garuu baay'ina agarsiisa waan jenna. Kanaaf oota kan jedhu kun baay'ina wanta sana yookiin denomiinaa agarsiisa jechuudha. Kanaaf asitti yeroo deemnu immoo jecha jedha. Jecha yeroo jecha yeroo jedhu kanaaf jecha tokkodha. Denomsi barbaanne ootatti daballaa akkuma sana inni ture choota jechuudha. Kanaaf jechoota ni ta'a jechuudha. Asii hoolaa jedha. Hoolaa. Kanaaf maal taasisti? Hooloota jedha. Maaliif denomsinii jechuudha. Hooloota ni ta'a. Asii nama jedha. Namaan tokkodha. Kanaaf yeroo danuu ta'uu maal ta'a? Namoota ni ta'a jechuudha. Ittaani asii kan jiru maalidha? Saree ta'a jechuudha. Saree kana yeroo maal goonu? Yeroo maxxansinu yookiin immoo yeroo maxxantutti daballu sareen tokkodha. Kanaaf saroota. Reenni ture rooti jijjiirama jechuudha. Kanaaf saroota ta'a jechuudha. Saroota ni ta'a jechuudha. Kanaaf haala kanaan maal gochuu dandeenya? Maxxansuun danda'ama jechuudha. Ittaanee maxxantuun itti maxxanee jiru maalidha? Illeen. Yeroo baay'ee illee jechootatti illeetti maxxanee dhufa. Kanaaf kanallee yeroo argitanii akkamitti akka dubbifamnu sirriitti adda baasuu qabdu. Sirriitti hordofa. Kanaaf asii amma jedhamti. Amma. Inni kun dabalata waan tokko agarsiisuutti fayyadamna. Waan tokko irratti kunillee wanta tokko dabalata waan tokkotti yeroo agarsiisuu barbaannu illee kanatti daballaa jechuudha. Illees dabalachuu danda'a, lees dabalachuu danda'a. Akka jecha sanatti akka galumsa jecha sanatti lee duwwaa dabaluu danda'a, is dabalate illees dabalachuu danda'a jechuudha. Kanaaf asii amma jedha fakkeenyaaf. Amma kana yoo le itti daballee maxxantu ammallee ta'a jechuudha. Ammallee ni ta'a jechuudha. Asii har'aan jecha maal itti fayyadamna? Le yoo itti daballe amma har'a kan jettanii amma isheen kun maal yoo jettanii hudhaa qabdi jechuudha. Hudhaan bakka hudhaa jirtutti sagaleen keenya ni liqinfama. Yeroo maal baranne siniif itti meen jira miti. Yeroo hudhaa kun jechoota sagalee hudhaa keessaa tokkodha waan ta'eef har jennee a jenna. Bakka hudhaa kanaatti sagaleen keenya ni liqinfama. Kanaaf har'a jenna. Kanaaf har'a kan jedhudha le itti daballee naan maal ta'a? Har'allee jenna. Har'allee. Asii kana jedha. Kana. Kanaaf le maxxantii yeroo itti daballu kanallee jenna jechuudha. Asii tokkoo jenna. Tokko kanatti le itti dabalnaan tokkollee ni ta'a jechuudha. Asii ta'u kunis illee hudhaa qaba mitiire ta'u. Kanaaf ta'u lee yeroo itti daballu ta'ullee ni ta'a jechuudha.
ta'ullee. Haala kanaan dubbisuun danda'ama, barreessuun danda'ama jechuudha. Okay. Amma immoo maxxantuu boodaa yu itti daballa. Yu. Kanaaf warruma kanatti akkuma hiikaa wal fakkaataa wayii qabu illee wajjin. Fakkeenyaaf takkumatti daballe. Fakkeenyaaf asii maal jedhaa? Ammallee akkuma jenne ammatti iyyuu itti daballee ammayyuu ni ta'a jechuudha. Iyyuu itti daballenna. Har'a kan jedhu har'a. Kanaaf iyyuu irratti dabalu har'ayyuu ni ta'a jechuudha. Har'ayyuu. Asitti immoo kana jedha. Kana yeroo jedhu asitti maal ta'a? Kanaayyuu ni ta'a jechuudha. Kanaayyuu. Asitti maaltu jira? Tokkoo jira. Tokko. Kanaaf yeroo asitti yu yeroo itti daballu tokkoyyuu ni ta'a jechuudha. Ta'u kan jedhu asitti immoo jira miti. Ta'u yeroo yu itti daballu yeroo itti daballu ta'uyyuu ni ta'a jechuudha. Ta'uyyuu. Kanaaf haala kanaan maal gochuun danda'ama? Dubbisuun danda'ama jechuudha. Okay. Amma immoo koo yeroo itti daballu. Koo maxxantuu boodaadhaa keessaa tokkodha. Koo jechuun qabeenyummaa kan koo yeroo jennu kan ofii qabeenyummaa ofii ta'uun agarsiisu itti fayyadamna jechuudha. Fakkeenyaaf qabeenyaa koodha yookiin immoo qabeenyummaa kan ofii ta'u agarsiisuuf koo kanatti fayyadamna. Fakkeenyaaf asii bareeda jedha miti. Bareeda jedha. Bareeda kanatti amma yoo barbaanne bareedaa koos jechuun danda'ama. Garuu iskii abareechinuuti daa kanaa duutti bareedduutti aajugoonuuti maal goona? Bareedduu koo jedha fakkeenyaaf. Dhiirri tokko maal jechuu danda'a? Bareedduu koo. Kanaaf kaansaa ta'uu ishee agarsiisaa jira jechuudha. Miire bareedduu koo yeroo jedhu bareedduu koo. Achi immoo deebi'ee yoo barbaadde isheen immoo kan akkuma jiru gooti bareedaa koo jechuu dandeessi. Bareedaa koo jechuun danda'ama. Bareedaa koo. As immoo jaallee jedha. Fakkeenyaaf jaallee jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf dhiirriifis shamarraniif jaallee jiraachuu danda'a. Kanaaf maal jechuu danda'a? Maal jechee barreessuu danda'a? Jaallee koo jedhee barreessuu danda'a. Jaallee koo. Isheenis yookiin dhiirriifis shamarraniifis ni ta'a waan ta'eef jaallee koo. Achoo lubbuu jedha. Asitti lubbuu baan hin jabaata lama waan ta'eef lubbuu. Achi koo yeroo itti daballu lubbuu koo haala kanaan ta'a jechuudha. Achi immoo garaa jedha. Garaa jira. Achi koo yoo itti daballee koo akkasii yoo itti daballee maal ta'a? Garaa koo ni ta'a jechuudha. Garaa koo. Asii yaada jira. Yaada maal itti daballaa? Koo yoo itti daballee maal ta'a? Yaada koo ni ta'a jechuudha. Okay. Amma sitti ree maxxantuu jira sitti ree kanas jechoota garaa garaatti maxxanee dhufuu danda'a. Kanaaf yeroo maxxanee dhufu akkamittis dubbifamus barreeffamus danda'a kan jedhu sirriitti hordofaa. Kanaaf dhufte jedha fakkeenyaaf dhufte isheen dhufte tondaa. Achi booddee deebisnee dhufteeree jennee waan tokko mirkaneeffannaa wayii barbaanne jechuudha. Kun mirkaneeffannaa. Wanta dubbatame sana wanta ta'ee sana mirkaneeffannaa barbaanne akka gaaffitti yoo gaafachuu barbaanne ree itti daballa. Kanaaf fakkeenyaaf dhuftee yoo jedhee dhufteeree jennee mirkaneeffannaa jechuudha. Ree dhufteeree jenna. Jettee irraa fakkeenyaaf nama tokko mirkaneessu akka inni jedhee mirkaneessu barbaanne jettee isa jedhuudha. Jetteeree jenna jechuudha.
miti asii jedhame miti kan jedhu miti reetti daballee maal ta'a mitiree jenna jechuudha. Ta'e jecha sagalee hudhaa qabdudha. Ta'e kanaaf ree yoo itti daballe ta'eeree jenna. Ta'eeree jennee haala kanaan ree itti dabaluu dandeenya. Asii yoom jenna. Yoom kan jedhu ree yoo itti daballee maxxantu ree kanaaf yoomiree jennee haala kanaan maxxantoota jechoota irratti maxxansinee hiikaa galumsaa isaanii yookiin immoo hiikaa isaaniitti jijjiiruu dandeenya jechuudha. Kanaaf haala kanaan jechoota irratti maxxantuu akka jiru sirriitti hubachuun barbaachisaa akka ta'edha. Kanaaf akka sirriitti isiniif galu sirriitti akka hordoftanii abdiin qaba deddeebitanii ilaaluu dandeessu. Kanaaf chaanaalee kanallee maatii chaanaalee kanaa ta'uun sabiskiraayib gochuun barumsoota akkasii isinii gadhiisna jechuudha. Akkasumas namoonni sirriitti karaa keessoon sa'aatii isinii qabdanii guyyaa sa'aatii isinii mijatuun boqonnaa keessanii fayyadamne sirriitti barachuu barbaaddanii karaa bilbila viidiyoo kanarratti argamuun karaa immoo waatsaappii akkasumas teelegiraamiin nu argachuu dandeessu. Amaaraffaa, Ingiliffaa, Afaan Oromoo herreegaa dabalatee barumsoota biroos barachuu dandeessu. Barumsi keenya har'a kana fakkaataa ture. Barumsa biraan amma walitti deebinuuti nagaan tura.